Sa'iidoon salphachuun saammaga mata duree masheen barreeffatte maanni seektanii Sa'iidii Gondariin dhufuu sodaatee ayyuu sababeessa. Ay Sa'iidoo nyaatamuu keetti nyaatamuuf jirta hin naqiin wanumti achi jalatti iyyuu barreeffamu jechuudha. Komantii ishee jalatti komantii Sumayyaa jala viidiyoo Sumayyaa jala wanti barreeffamu hin dubbatamu. Sa'iidoo salphatteetta hin xiqqaatte ati xiqqaatte si doorsisaarti ayyarii irratti si fuusisuuf ela milli kee akkas jettee hin bahin waan tokko yoo taate numa miita qanii sadan tokko arfan tokko si gaddinee miidiyaan kun si jedhee ay jedhee achi ni irraanfatamta laal amma laal qananii irraanfatamte moo irraanfatamte amma akka duraatti amma akka gaafa lama akka gaafa tokkoffaa akka gaafa eenyu namni maqaa isheetti laayifii galaa jiru iyyuu hin jiru argitaniittu. Kaleessa galgala keessa namni tokko laayifii seeneera hamma sa'aatii 6tti ilaaleera. Namni tokko laayifii seeneera nama keenya keessa namni tokko laayifii seenee haasa'aa ture. Sanuu warreen Andu'aalem irratti duulaniif jechuudha. Osumaan argiin Andu'aalem makuffisuuf jechuun jabeessuuf akkuma hin hidhamu jechuudha. Haa hidhamuudhumaa fi namni argeen jiru dhugaa dubbannee ija keenya hin agarree waan nun amannu tokko yoo jiraate immoo qorannoo poolisiin baase qofa. Waan poolisiin qoratee baase qofa kan nun accept goonu kan nun fudhannu kanadha. Kanaachi garuu jetteedhaan waan amannu hin qabnu. Kanaan dura akkas godhee akkas taatee akkasii tilmaaman warra haasa'anii fi warra immoo inaaftonnis jiru. By the way ofuma kee bukkeedhaayyuu ati naannoodhuma kee keessa nama wajjin nyaattee dhugde nama wajjin baratte nama wajjin guddatte iyyuu yoo ati steepii tokko bira darbite baay'ee sitti inaafu karaa ati itti kuftuun barbaadu kufaatii kee saffisiisuu barbaadu jechuudha. Inna karaa namni isa kuffisuudhaaf yookaan warri isa hin jaallanne inaaftonni isaa warri isatti goomatanii akka isumarra kaa'u fuudhanii jechuudha. Mataa isaatti haguugu fuudhanii jechuudha. Nama keenyan jedhaara isa sana dhiisa isaan karaa barbaadu durayyuu isaan dura karaa barbaadu. Andu'aalem Gosaa akka artistiitti amma artistii tooppiin isadha. Yeroo haasa'an iyyuu maalidha daandii xiyyaara maal jedhama daandii xiyyaara toon hafiini ispoonsara ta'aniif jedhu. Ispoonsara ta'aniif jedhanii kana jechuun hin hafiin jechuun inaaffaadhaan guutame jechuudha. Kanaaf inaaffaarraa kan ka'e wanti haasa'amu danuudha kuffisuudhaa fi hidhamee akka hafu kufee akka hafu geemii waanuma dorgommii kana keessa akka hafuu fi waan baay'ee taasifama. Garuu maalidha dhugaan akkuma jirutti dhugaan mucaa kana akka aduu saafaa bahu ifuu qaba. Dhugaadha bara lubbuu namaa bahee nama salphaa miti. Nama baay'een itti dhama'ame nama warri baay'ee itti dhama'anii mucaa isaanii barsiifatanii asiin gahanii nama baay'eedhaaf immoo abdii kan taate maatii ishii kan itti abdatanii dhalootaaf fakkeenya kan taatu waan baay'ee kan calaqqisiistudha. Nu hundi keenya iyyuu itti miidhamneerra. Isheen deemuush isheen du'uushitti dhugaan siniin jedha hundumaatu itti hir'ata. Hundumaatu hin beeknu malee karaa nutti hir'ate sana hin beeknu malee nutti hir'ateera. Jechuun akkanatti harkaan qabu yoo baannellee mana keenyatti galchachuu yoo baannellee akka walii galaatti yeroo waan tokko ilaalamuuf lakkaa'amuu fi tarree warra iddoo barbaachisutti nutti hir'atee jira. Hundi keenya iyyuu hin gaddina dhugaa waaqa. Garuu addatti immoo warri itti hir'ate addatti Andu'aalem haadhaaf abbaa ishee irraa baatee miti kan isaa turte sila haadha manaa isaa taati. Dursee eenyutti dhiyaatti mucaan kun Andu'aalemitti dhiyaatti. Jalqaba Andu'aalemitti dhiyaatti. Itti aansee maatii ishii warra haadhaaf abbaa ishii warra ishii faamilii ishii. Warri kun sirriitti itti hir'atee jira.
achi hundumatti immoo hir'ateera. Kanaaf dhugaan shakka aduu saafaa ifuu qaba. Innillee maqaan isaa baduun qabu waan hin goonetti. Dhuguma godheera taanaanis dhugaan hin baha. Dhuguma harka keessaa qaba isa taanaanis dhugaan hin baha. Garuu warri inaafan baay'eedha. Maaliif as kana keessa seenee bakka dubbiinsa nama harkaa deema nama dhaabsisu waan ta'eef hin as geeyani garuu jechuudha. Garuu namni yoo lubbuun isaa bahee kaas du'ee guyyaa 3-4 caala hin yaadatamu. Achiin noormaalii hojii idilee isaatti deebi'a namni hundu. Inni haasa'u haasaa inni geemii taphatu geemii isaa inni doo waan barbaade dalagaa isaatti deebi'a. Guyyaa tokko guyyaa lama waa'ee kee haasa'e ayii siin jedhe sii gaddee mucaa xuruu turtee nama gaarii ture akkas ture siin jedha. Dagatamti bakka hin jirtu. Kanaafuu lubbuu abbaan on eegnee waggaan geessuudhaan naqin siin jechuufani Sa'iidoo akkas jettee naqin. Miila keessa sanuu akkasii tuffattee yoo dhiira taate ammas irra deebite ani ukkoo kana kun immoo baay'ee na dhibe irra deddeebite yoo dhiira taate indee ijoolleen sun lamaan eessaan dhalatanii yaa jama dhugaa haa dubbannume ijoolleen kun yaan dhalatanii yoo dhiira taate akkamti dhiiraan jedhama tuffatame malee Sa'iidoon tuffattee mataadhaan dhaabdeetu malee Sumayyaanii amma keessa baatee tuffattee jirti. Jireenyuma isaa namummaa isaa dhiirummaa isaa iyyuu ganaarti isheen mamaarti waan ta'eef yaa biibi. Erga isheen amma kana quuftee bakka maal gootate itti dabalamtee achitti waa ta'uu deemta moo du'uu deemta hin naqin taa'i tasgabbooftemti waatu amma kana si tursiisemti Yamanii dhuftee as turtemti ammas ture cal jedhi taa'i guma siin jedha taa'i. Taa'iti jireenya kee sirreessi ayyuufaan ayyuusi hin daddarbachaa harta barate ishee bira teessee ayyuun isheen sun akkasi isheen kun akkasi ishee kan haamilee ishee irra deemta ayyuu haamilee ishee irra deemta kun ta'uu hin qabu silaa dura ture kan haamilee ishee irra deemtee diddee keessaa baatu dura itoo hamma kanan deemanii piraankiidha jettee irra deemtee diduu qabda turte waan seerrisi godhesi waan jaarsisi godhesi raawwattee jechuudha. Garuu amma erga hankootettee immoo addabaabayii irratti sargii gootee fuutee irra hin deemin haamilee ishee irra hin deemin dhuguma siin jedha sirreessi of sirreessi amala kee sirreessi faanii jira dhusheensu dubartiidha kalas dubartii sanuu ganaadhas ijoolleedhas haa ta'u malee bakka haala mijeessu waan hundumaa haadeessu mucaa danda'a jetteetu giccisaa artimti da'uun qaba jechaan haadeessu zariin nuuf baay'atu qomoon keenya dabalu. Atis yeroo sanan tasgabboofta. Maayitanii isin kottaa gaa waan barreeffatan barreeffadha amaafi mushkila. Anis yaada kiyya haasa'adheemti dabarfadheemti isinis immoo yaada keessan dabarfachuun mirgadha. Asirratti wal dhorkuun hin danda'amu dirqisiisuunis hin danda'amu waan dhugaa sitti fakkaateef waan sirriidha kun jette barreessi. Waa'ee Sa'iidoo kan ilaallatu jechuudha.